Hangaan rifadhuu hanga hafuurri na kutamuu na godhe jee malaayikaan san. Kunilleen boqonnaa sadaffaati. Boqonnaan afuraffaadha. Isaa mana galee ciisu. Darsanarra guuri je'ee ciisu. Yaa ayyuhal mudassir qum fa'anzir warabbaka fakabbir wasi ka'ii darsa yaa mammaratee ciisu. Bar isaatutu zammiluuni zammiluuni huccuu na mammara darsa narra guura jinnichi jinnichi nagarree gaara hiraa'i na dhufe san jinnichi san nan dhiisu ammas sheyxaantichi san ammallee na deebi'a inni khashiitu alaa nafsii yaa khadija an lubbuu tiyyarra sodaadhe ispoonsara naa barbaadii jeeni bar ispoonsara biyyarraa hin deema wallaahi laa yukhziika allaahu abada rabbi sin xiqqeessuu abadan. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهادي حتى أتاه اليقين فجزاه الله عنا خيرا ما جزى نبي عن أمتي ورسول عن قومي فصلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله teessuma bareedaa waltajjii agarree waltajjii feete caaltu wali qabaminsa hin agarree iimaanaa ka qur'aanaa jechuudha ka hadiisaa firii hin agarree firii hin agarree oomisha insha Allah hin agarree akkana dagaagee kana baga rabbiin nu garsiise baga rabbiin khayriitti guddoo tanarra waliin nu qabee rabbiin hin agarree wali qabaminsa kana nu haa deddeebisu wali qabaminsa kana ka jannataan rabbi nu haa jijjiiru. Ee alhamdulillah madarasaa unoo markaza markaza kana insha Allah ka guddatee dagaagee oomishee ijoollee firii qabdu asirraa bahu rabbi haa godhu. Alhamdulillah jalqaba bareedaadha jalqaba bareedaadha. Marhalaa marhalaadha waa cufaa'uu jalqaba boqonnaa qabdi waa cuftii. Nabiin sallallahu alaihi wasallam gaafa da'waa eegale san baatii 6 manaama arkuu ture. Baatii 6 boqonnaa haarawa ture. Baatiin je'een san manaama hogguu arkee manaamni sanii akka bariisaan ifti bariisaa akkasitti dhugeessuufi ture rabbiin waan san. Manaamni baatii jeen inni arku san akkuma ifti bariisaa fillig je'ee bari'u sanitti manaamni san dhugatti jijjiiramuufi ture jechuudha. Baatii je'een booda ammoo boqonnaa haarawa ammas boqonnaan haarawni lammadaa ammas bachoo jiifatee gaarul hiraa'ii dhaqee akkasitti achitti diin akaakoosaa diin akaakilee isaa rakka'aa 2 achitti rabbi abbadu ture. Kunis boqonnaa lammaffaati boqonnaa lammaffaati. Kunis boqonnaan sadaffaadha. Achitti iqra je'eetti dhufe. Kunis marhalaadha boqonnaa sadaffaati. Kunis namni hayaata keessatti waan haarawa jalqabuu qaba. Boqonnaa kanarraa gizee gaate boqonnaa haarawa akkasi jalqabaa gizee deemtu tajdiida update update baanan san afaan keessaniin update baanan san gizee godhaa deemtu guyyuu mirqaana qabda guyyuu nashaata qabda hifannoo fi dadhabbiin sittiin eege laal. Baatiin 6 boqonnaadha. Bachoo jiifatanii rakka'aa 2 diina akaakoosaa gabbaruunis boqonnaa lammadaati. Maaliif jennaan hawaasni isaa kun a'oo gabbara hawaasni isaa kun dhaka gabbara. Wanni hawaasni isaa dalaguun kun hin taaneef sammuun isaa guddoodha aqliin isaa bal'oo turte. Dhakaa fi muka kana rabbiin nuuf uume malee nuu gad jira beeka sammuun isaa cimtuudha. Akkasi boqonnaa haaroo banatee rakka'aa 2 gabbaru ture. Boqonnaa sadaffaadha iqraa. Ja'anii maa ana biqaari'in je'ee akkasitti lulee akkasitti hattaa balaga minni aljuhdu. Ati bar fira maxxanfatta, dadhabba gargaarta, nama tirsiista, doomaa namaa karaarra keeysa, nama kheyrii facaafate kheyruma oomishatta malee ati hawaasa kana takkaa hamtuu irra keeysa hin beeytu, cubbuu irra idaati, cubbuun teetii miti jetteen akkasitti tasgabbeessitee teeysiftee jechuudha. Amma boqonnaa afuraffaadha. Maal je'e duuba? Maal je'e boqonnaan afuraffaadha? Yaa ayyuhal muddassir, yaa ka mammaratee ciisu, yaa ayyuhal muzammil, yaa ka hagooggatee ciisu, ilaa yoom hagooggatta? Yeroo raahaa kutte, yeroon dadhabbiidhaa kutte, yeroon boqonnaa amat 40 rafte. Muhammad diriirfatte, amat 40 rafte, amat 40 raahaa goote, sii ga'ee. Amma booda ka'i, hawaasa qum fa'anzir, hawaasa da'waa geessi jedhaniin. Aduu sanirraa eegali, aduu yaa ayyuhal mudassir jaan sanirraa eegali, guyyuu boqonnaa haarawa banaat deema nabiin. Amanni sadeen iccitiidhaan Makka keessatti da'waa godhuu seenan ama 3. Kunis boqonnaa haarawa. Ama 3, ama 3 da'waa godhe. Namni hawaasa kana boqonnaa haarawa banuu qaba malee guyyuu waan dabre haasa'uu hin qabu. Nuti dur masgida jaarree, dur sheeka tokko qubsiifnee, dur qafiira kana waan akkanaa daleeynee, dur. Namni dur dur jechuu eegallaan boqonnaa haarawa hin banuu, warra hin banu. Dhaabe, dalagaa dhaabe. Dur sheeka tokko hii womaa si haasa'e, ammaas jammaata sanitti isa haasawa. Womaa si hime, ammaas aruuza sanirratti isa haasawa. Dur dur ganda cafeetti hii dhaabnee, hii dhaabnee, hii barkaa jeen jee, namtichaa jeen barkaa hii jennaan tanakaa jeen jee tanakaa. Bar inni tanakaa jechuu jira malee yaa bada tanakticha ha qawqaw godhan keeysi qullaa jechuu isaati. Bar inni maal see tanaka haasawaan soogiddaa, haasawni soogiddan qabu mi'eessaa haasawa katti oofanii jira. Bar ulee takkaa jira san see tanaka jennaan hii uma jaan jaa. Inni bar bada qullaa jechuu isaati, bada duwwa ha waan dalagee malee waan haarawa dalaguu hin beeyne jechuu jira. Tanaka hii edaka hii mana keessan duuba hii waraabeessi hii haadhatee haadhatee jeeni. Bar haadhachuun baalu haayyoo isaa arrabse malee. Maaliif jennaan, wuuwu dur gaafa Xaaliyaan dhadhaa nyaanne, gaafa Xaaliyaan dharree nyaanne. Qoy, ati Xaaliyaanuma haasoo. Ijoolleen tun bakka itti salaattu hin qabdu, madarasaan qabdu, ijoolleen tuni adiyyoodha jirra. Laala, nabii hayaata isaa laal. Boqonnaa haarawa. Amma marhalaa boqonnaa meeqaan isin hime? Amma boqonnaa meeqarraan jira? Anuma jira akkama boqonnaa kana. Namni waan dabre haasa'u boru iftaan heger akkasi oofa. Dhiirti dhiirtii waan daleeydee hin haasoytu. Namni dalagaaf deemu, namni waan dalage haasa'unaan xoorataa beek beek abbaa guddaadha. Nama suruufaa jechuudha bar, waan akkannaa jechuudha bar, dura akkanaan dalageetii waan jiidhaa jechuudha bar, afaan naa shukkumaa jechuudha, waan birooti miti. Afaan naa shukkumaa jechuudha bar, barcaa nabbitaa jechuudha bar, waan biroo sitti hin fakkaatin. Laala, amma boqonnaa meeqaffaa jira? Anuma hojii ofigaa meeqaffaa jira amma? Ama 3 da'awaa iccitiitti godhe. Ama 3, ama 3 gaqqabee yuuse. Makka keessa da'awaa gaqqabee. Dhiibbaa jira, ulee jira, harka lamaan laachuu jira, afaaniin nama arrabsuudhaan jira. Hanjamaatti godhan da'awaa isaa maraata jedhanii. Dalagaan maal qabdi? Dalagaan heerarra heeraa fi seeraan oofuu qaba. Dalagaa tana dirqama, dalagaa tana dhoysuu qaba. Daaru Arqam, Ibnu Arqam jedhaniiti, mucaan xiqqaan amata 10 wahii tokko qe'ee isaanii baneef, nabiidhaaf mooraa bane mucaan xiqqaan tokko. Bar diin kanaati, bar diin kana mootummaa fi warra baala silxaanaan nassare sin fakkaate, nama gurguddaadhaan nassaree olii gad dhufe seete. Ijoollee xixiqqoodha, nama umriinsa amata 10 wahii fa'a. Amma yoon si hime, nama afur ka Quraana haffaze yoon si hime, ijoollee xixiqqoo takka. Nama hadiisaan jabaa yoon si hime, kan hadiisa asiin ga'e, ijoollee xixiqqoo takka. Sitti hin fakkaatin baala silxaanaa fi nama gurguddaan nasarame, sitti hin fakkaatin. Akkasi fooqii irraa gad bu'ee amantii sitti hin fakkaatin. Jala kanaa ijoolleen xixiqqoon takka Waan dandeessuun akkasi ol fidde. Nusirtu bishabaab, dargaggooniin nassaramee je. Nama afur yoon siime amma abaadalloota jaaniin warra hadiisaa: Abdallah ibn Mas'uud, Abdallah ibn Umar, Abdallah ibn Amr ibn As, Abdallah ibn eenyuti? Abdallah ibn Umar. Akkasuma godhamti abaadallaa hadiisa keessatti arkeme arke, warra gurra silulu, warra akka qayyura arke. Dhiirti nu asaa baatu hajo yoo Abbaa Hureeraa tokko, Abbaa Hureeraa nurraan qaarsee malee abbaa fedhe funyaan lafa rigina. Warra jiru ijoollee xixiqqoo umriin isaanii amma yoon siime, ijoolleen xixiqqoo warra hadiisaa yoon siime, warra Quraana haffate yoon siime, waan Ubay ibn Ka'ab hin ta'in namni sadeen ijoollee xixiqqoodha. Waan Ubay ibn Ka'ab hin ta'in. Akkana dhufee diin kun boqonnaa haarawa. Daaru Arqam ibnu Arqamitti lafa jalatti Abubakri ulaarra dhaabbata. Abubakri gizee ati dhufti ol si naqa. Hogguu ati qaraatee baatee si gaggeessa, si gaggeessa. Maaliif? Qureeshiin sin dhiistu. Gosti Abubakri gosa guddaa qaba. Isa xiqqoo akka ummata kaanitti irraan hin qaarsan. Hangas qofa, hangas angoo isaa sanii fayyadamee bakka tana qaraatee si gaggeessa. Karaa guddaarra si baasee hanga ati ganda galtu. Hogguu dhuftus karaa dhaabbatee ol si naqa. Dhoysaadha, daawaan dhorkaa. Kana booda maaltu godhame? Boqonnaa meeqaffaa bane? Boqonnaa jahriidha. Da'waa tana ka'ii baqeessi. Ilaa yoon qaqqabdee yuustaami ka'ii ol qabiyyuu si biitii haa dhageessu jaaniin. Fasda bimaa tu'mar, ka'ee baqeesse. Gaa gaara Safaarra baasee baqe. Kunis boqonnaa haarawa. Kana keessa laa shukkummaa meeqaa jira, dhiibbaa meeqaa jira. Guyyuu akkanumatti sheeka jaanii samiin sii kofaltee, dachiin sii kofaltee, sheeka siin jaanii guyyuu akkanumatti kaddamamta. Hin jirtu inni kana, hin jirtu. Sheekummaa ta'e yookaan Taayiwaan dhaqii dalagadhu yookaan ruustaraa banadhu, madaba tokko banadhu. Hin jirtu inni kana. Dhiibbaa jira. Boqonnaan kun akkamii as deemeet amma atis ka'ii baqeessiya. Muhammad, baqeessi ka'iiti ilaa yoom qabdee yustaami. Kana keessa dhiibbaa addaa dhufe. Maaltu dhufe? Duraan hanjamaami, duraan ni arrabsaniimi, amma harkaa dhufe. Harka maal? Isaa Ka'abaa jala salaatu dhufanii miila Uqbaa ibn Mu'ayt akka dhufee nabii hudhe. Duba hudhee hanga nabii ijjisaa keessaa gad dhiibattu kasi hudhe. Kas akkasitti irraa dhorkan. Gaaf tokko dilluu gaalaa irra kaayan. Dilluu gaalaa, hogguu dilluu gaalaa irra kaayan, achi faca'anii dhangala'anii akka qisqis jedhanii koflan gurguddaan Qureeshii kun. Isaa achi jala saatu khayru safwati khalqillah, irra caalaa uumaa Rabbi, irra caalaa nama Rabbiin dachee tanarraa qabu akkas godhan. Faaximaan boochee beekaa. Hogguu dilluu gaalaa irra kaayan, asirra gizee kaayan, dhiini ajaawaan kun kaan funyaaniin seena, kaan afaaniin seenaa. Beekaa, ajaawaan kun dilluu ni beektanimi. Kana bira kute, kana keessa tarkaanfatte. Marhalaadha kunis, boqonnaa haarawa, boqonnaa haarawa. Qomatee kannitee, adda kee kannitee, tumsi keessa, tumsi keessa Washington, Moscow, eej eessa boo tumsi kee eenyu sii tumsaaya? Washingtoni, Moscoodha. Waajjira sabbar laal, laal dachii networkii hanga dhaabbatu Rabbi laal. Samii dheerina, guddina samiidhaa laalati, bal'ina dachiidhaa laal, networkii bakka itti dhaabbatu laal. Waan ijjitee hin fixne, waan kaameeraan hin fixne, waan fedhe gootee hin fixne jechuudha. Kana jechuudha eegumsi kee. Nabiin sallallahu alaihi wasallam Faaximaan boochee, "Yaa manguddoo akkanaa, yaa manguddoo akkasii," jettee abbaa isiitirraa dilluu san kaafte. Dhiibbaan sahaboota jala jiran dhukkee irraa kaasuu eegalan, harkaan tuminsaan. Maaliif dirree nu baaftanii da'awaa jechuudha. Marhalaa amma maal eegalee? Marhalaa jahaffaa kun torbaffaa eegalee. Maal godhe? Jara dhiibbaa irra godhan kana boqonnaa bane. Mas boqonnaa maal bane? Boqonnaa banuun hayata keessa keessatti dirqama. Boqonnaa torbaffaadha bane. Maal kuni? Jara kana fuudhee gara Habashaa erguu, nama kana dandamachiisu. Namni kuni akka isa jalatti humnan qaban, hawaasni kun waa xiqqashu. Fuudhee erge, deebi'ee ammaas erge. Dogongora information jallaa tokko arkanii as deebi'an. Habashaarraa as deebi'an. Ifi immoo akka jara isaa sani, jara isaa, jara isa jala deemu sana dhiibbaatti godhuu hin danda'an. Nabiyyi xiqqashoo Kanuma hin agarre haleelan kana. Kanuma isa aaggatan. Kanuma harka lafa rigataniif kanuma itti boorratan kana garuu akka sahaabota saasan xiqqasho irraa wanni jedhan rabbiinis eegumsa godhaaf. Akkasitti boqonnaa hoggu lama eessatti erge? Habashatti hoggu lama hijiraan goone hoggu lama godhan. Boqonnaa sagalaffaa bane biyya takkaan manaamaan arkeeyaa. Biyya tam? Biyya takka biyya timiraa biyya oomisha qabduun manaamaan arkeeyaa. Kunis dalagaadha boqonnaadha kunis. Hijiraa tana fuudheetiin achitti biyya sanittiin ergaaya. Akkasitti da'awaa tana fuudhee najaa baasee Madiinatti erge ummata. Amma asii nama tokko ambaasaaddara godhee ka ummata Madiinaa san qaraasu Mus'ab jala erge. Mana manatti Mus'ab kuni mana manatti da'awaa Madiinaa naqe. Mana manatti. Hanga warri Madiinaa Yaa Nabiyyii Rabbii koottu biyya teenya gali waan jaartii teenyaa fi ilmaan keenyaa fi lubbuu teenya irraa dhoorkinu sirraa dhoorkinaa jedhaniin. Lafa bal'ifatee Allahu Akbar. Isteeppii da'awaan isteeppii qabdi. Da'awaan boqonnuma dabre haasawaan ooltu. Habiroo haa humna biroo humna yaada biroo dhiyeessuu qabdi. Jijjiirama tooftaa mari'achuu qabda manguddoon eessaan tarkaanfadha eessaan ajjadha eessaan dhaabbadha. Haramiin oofa gargaarsaa jira. Akkam ta'an majlisa ilmiidhaan qabnu, madarasaan qabnu, markaza hin qabnu. Osoo dikeen jiraatte re'eettii bineensi hin nyaatu jee jedhe. Osoo dikeen jiraatte dikeen akkanaa ture. Markazni kanaa kun yoo hin jiraanne yoo jiraate silaa re'eettii bineensi hin nyaatu. Re'eettiin dikee dhalaaleen dikee tana waa hedduu irra nayxi. Waan hafe hambaa qonqoo waan adda addaa achi neexi waan tumte waan hafe ijee girdii qashaa jinni achi neexi kana keessa firiin jiraniiru re'een as dheeddi duuba re'een sababa as dheedduuni waraabeessa irraa dandamatti yeeyyii irraa dandamatti akkasumas diqeen as jirtu tuni re'ee fi hoolota kana dandamachiifte moo dandamachiifte silaa markazni akkanaa jiraate ijoolleen teenya kaafee dheexee kaafee dhuydi. Bakka kaafee san intala akkamii jira beektaa? Intala akkamii jira? Talaal kophee taakkoo sii jala waraabessi dabruu jira. Ta dhundhummeen sii dhaalaal. Maaltu na shaggare maaliif hin dubbadha waan namaa? Miiraasa miiraasa kiyya maaltu na shaggare miiraasa sheexaana maaliif hin haasa? Nama sheexaana miiraasa itti baafate. Akkasi boqonnaa banee nabiin eessa gali jedhanii mooda Madiinaa galche. Ifii turee ajaja Rabbii eeggatee Madiinaa jala gale. Madiinaa jala gale. Diin hambisee moo hambifne? Diin nassare moo nassare? Dandamachiise moo dandamachiise? Hogguu Madiinaa gale. Islaamummaa akkam dhaabe beektaa? Islaamummaa akkam dhaabe beektaa? Islaamummaa hundeen siidhaa sibiilaa ka gombisaan isaa dahabaa ijaare. Allahu Akbar. Laal ka hundeen isaa sibiilaa ka gombisaan isaa maali? Dahabaa ijaare jechuudha. Hatta hanga warra Madiinaa jiru gosa sadii jira banii Qaynuqaa, banii Nadiir, banii Qureyzaa ka ja'an kanaa wajji cufa seera ummata kanaa wajji godhatee ummata kanaa wajji karra jaarratee ummata kanaa wajji hin agarree daangaa kaayyatee warra naannoo sanii wajji jiru wajjiinis daangaa kaayyatee akkasi mootummaa islaamaa Achitti dilli sahaabootaa kun eessa oomishaman beekta? Sahaaboonni jedhaman kun sahaaboota 100,000 fi 124,000 oomishe. Akkamitti oomishe beekta? Hogguu Madiinaa gale mataa dhaabeen teenye. Akka Madiinaa galetti masgiida ijaare. Masgiida ijaare ammas. Masgiida ijaare. Ganda Banii Oofittis masgiida ijaare. Guyyaa hanga xiqqaa tokko kaje deebi'ee masgiida Madiinaa guddaa ijaare. Mana naa ijaaraa hin jenne. Mana naa ijaaraa hin jenne dura masgiida ijaarrate. Masgiida san keessaahi dhiirtii oomishamte jechuudha. Dhiirtii akkam? Rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa bee'un an zikrillah. Takarrajuu fi jaami'ati. Jaami'aa Muhammad dhaabe. Jaami'aa hogganaan sii Muhammad. Achitti Khaalid as bahe. Hamzaan asirraa oomishame. Mus'ab ibn Umeyri gurguddaan kun asitti oomishe jechuudha. Warra addunyaan taarikhni seenaa isaanii baga na dubbate jee taarikhni faarse jara sana. Bagaan isaaniin katabamee jee taarikhni. Taarikha hogguu kataban kitaaba taarikhaa keessa seenaan isaanii eessa jirti beektaa? Kitaaba gubbaarra jirti gubbaarra. Banteetii mikaa harkattu. Kitaaba hogguu baasan waan babbareedduu abbaan kitaaba eessarra kaaye? Waan babbareedduu muraasa tokko eessarra kaaye? Gama alaan kaayu. Gama alaa kaayeeti waan inni gama alaa kaaye san keessatti barbaadataa mi qudrii kana sahaabonni Muhammad taarikhni addunyaa hogguu haasawaman isaa eessarra jiran? Kitaaba eessarra jiran? Walakkaa kitaaban jiran. Eessarra jiran? Gubbaarra jiran jechuudha. Taarikhni illee bagaan baga jara kanaan na katabdan jee taarikhni. Taarikhnummaan baanan sanu warra taarikha jilbiibbachiise. Warra kitaaba taarikhni hogguniin haasawa jee gangalate taarikha gangalachiisan. Taarikhni baqaa naagee hanga je'utti jechuudha. Urjii dachii tanaa sahaboonni kiyya cufti dachii urjiidha jee nabiin. Kafeetanitti yoo hidhattan ni qajeeltan jee. Umari hidhattu ummaati jannata kutte. Abubakri hidhattu jannata kutte. Kutte moo hin kunne? Ilaa sadarkaa nabiin akkasitti qaraasisee eeganaa kitaabni wal duraa wal duukaa wal duraa duubaan bu'uu eegale. Ahkaamni heerri gurguddaan kun Madiina bu'ee beeki. Madiina bu'e. Quraanni gurguddaan heerri kun harki 4 irraa harki 3 quraanni Madiina bu'ee bar. Bu'e dalagan dhaaban jechuudha. Waa cufa waan silaa islaamaa barbaadan cufa dalagee boqonnaa dila kana banee boqonnaa kamiin cufe ni beekta asinirraa hin fixa. Boqonnaa kamiin fixe ni beekta. Lola meeqaa jira? Uxudii jira, maar waa hedduu jiraami. Yoom boqonnaa dila kana haasa'e isinii galtee bara kana isin hime. Boqonnaa kamiin fixe ni beekta? Gaafa du'uu deemu. As-salaat, as-salaat, wamaa malakat eymanukum. Aboo salaata jabeessaa. Salaanni hundee maaliti? Hundee diinimi? Salaanni utubaa diinimi? Salaata jabeessaa. Wamaa malakat eymaanukum dhalaa jabeessaa. Haadha manaa ta mana guddiftan. Ta waan taligaa keessan jala jiru jabeessaa jee dhalaa tana dhaamee dhalaa amma zulmiin irratti oofamte kan. Dhalaa amma mirga ja'anii qullaa oofantan. Dhalaa amma siifi dhiirtii walqixa ja'anii mudhii kutantan. Siifi dhiirtii walqixa ja'anii ni bar miskintitti. Siifi dhiirtii walqixaa ja'anii. Akkasi bakka dhiirtii dhaabbatte mee dhalaan amma dhuguma walii himna makiinaa tokko jala ciiftee wanni buusuu ni dandeessi. Gommaa buusuu ni dandeessi gommaa guddaa sana. Ni dandeessi. Oofcoo dura dhaabbattee kintaala 100 asirra kaayattee ol naquu ni dandeessi. Sagaraa qottee meetira 6 qotuu ni dandeessi. Hin dandeessu manaan jaa kaase. Hin dandeessu jechuun kama dadhabdan. Hin dandeessu mi? Hin dandeessu. Haaya dhakaa kana gaara kana dimimitii keessee gaara kana cabsuu dandeessi. Yaa kan hin dandeessu wali oollaati. Wal qixaa duba jarri kun. Wal qixaa mi? Wal qixaa miti. Wal qixaa mi? Ani amma mana kana taa'i qibaaba buusi yoo naan jaan. Danfa godhi yoo naan jaan. Barandaa kana haqii xaragi yoo naan jaan waan akkana na ulfaatu hin jiru dachee sanarra. Hin danda'u. Gaara san dhaqii qoraan cabsi naan jette ammaan sii fida duuba. Maal jennaan kiyya kiyya nin beeka. Uumatti dandeettii naa kana. Ala kana mirqaanaan itti qaba. Isii gaara kana dhaqii qoraan fidi jettee ni dandeessi. Guyyuma tokkicha aduun gurraachoomsitee namtittiin ati bareeddu jettuun san hogguma takka alawaata deebiti dottaattee dhufti. Akkasuma akkasii miti. Takka jarri kun siifi dhiirtii wal qixa jedhanii miskiintittiin guyyaa guutuu citaa fi mukarra babaatee galgala ta mudhiin caccabte tun gizee inni dhufee harkarra kaa'e nan tuqin jettiin duba. Maali beektaa humna fixattee jirti. Ulee lama hin dandeessu. Ulee lama hin dandeessu. Maal jaa abbaan manaa namtittiin wayii ala kana harkattee jaa. Biiroo gurbaa biiroo san irraa hin shakkee jaa. Gurbaa dirijjitii san sa gurbaan san qoy jaartii qaba jaa. Gurbaa waa takka jaartii keessa wajjin haasofne boo. Namtittiidha fuutee bakka silaa dhiirtii daleeydu san daleeysiste malee hangana waan birootii miti. Waliin waliin fixama waliin finne. Tanaaf dhalaa hadaraa jaarsi garii hinaaffaan qabu. Jaartiin tiyyaa maallaqa kana jaalata. Silaa naamusa siitii irraa eeguu qabaami. Leecallumaan ga maallaqa isiin fiddu kophaa maaliif hin fidaa isiin isaa fidduu yaa. Je'ee namni rabbii waa kannitaniif miskiintitii tana alan olchinaame. Waan isiin silaa bobbaatee harkatu san masruufa harka kannaa faa hin ta'u. Intal baatiin meeqa harkatta? Kudhaniin harkadha. Kudhaneen kee anaa sii kannaa taa'i mana ijoollee naa guddisi. Meeqa harkatta intal bobbaatee? Diiddamii harka diiddam. An diiddammee kiyyaa irraa hafuu hin danda'u yaa. An abbaan kiyya laa digirii onni na qaraaseef dalagi je'een na qaraasee abbaan kiyya. Akkasi intal diiddammeen kee anaa sii kannaa taa'i. Beeki yaa dhalaa alan bayna jechuu kiyyaa miti. Dhalaan ijoollee qaraasisuudhaaf yoo ala baate homaan qabu. Madarasaa dhalaadhaa qaraasisuudhaaf, hospitaala dheettee dhalaa dhiira dhalaa nu dhalchiisuudhaaf hin jiru. Bakka dhalaan ala kanaa ulaa cuftu si jirtii bara. Shantamaa buttuun kan hin bayinaa jechuu kiyya malee. Parsantii diidam bakka dhalaan ala kana cuftu numa jirti. Tanaafuu dhalaa dhaamee du'e nabiin. Dhalaa fi maal dhaamee du'e boqonnaa irraa boodaatti salaata dhaabe. Mee maaliif salaata dhaabe beektaa? Salaatuma kana keessa arkaanni shaneen jira. Isin irraa fixee. Ashaadu an laa ilaaha illallah salaatuma kana keessa jira. Hajjiinis salaatuma kana keessa jira. Soomanninis salaatuma kana keessa jira. Hanga salaatu san nyaata ni nyaatta. Hin nyaadhu jeeqa. Soomante moo sooman? Soomante. Hogguu salaatu qibla deebiteeti hajjis goote moo hin goone? Hajjiin isuma keessa jira. Ashhadu an laa ilaaha illaa taate yeroo isin jirtu. Shahaadaan roga tokko roga tokko miti. Asuma keessa jira. Meeqaaf hima roga meeqaaf? Haaya salaanni ifiifuutti jirta. Meeqamma? Afurimi? Zakaan qaama keetirraa yeroo ta'e kafalu jirta. Daqiiqa 10 yoo dhaabbatte amma daqiiqa yeroo 10 daqiiqa 10 zakaa kafaltee moo kafal? Hin kafalle? Zakaanis asuma keessa jira. Wanni salaanni utubaa diin wanni jedhanuuf ifiifuu roga shaniin of keessa qaba inni kophattu jechuudha. Salaata dhaame jechuun nabiin roga shaniin dhaame moo hin dhaamne? Duuba kanan golomachiifne nuti. Hin golomachiifne. Ka dhalaan golomachiifne. Ilaa hanga du'utti akkana boqonnaa haarawa waan haarawa banaa dhufee jechuudha. Nuti amma alif jennee eegalle. Alif eegalle. Yaa sheeka jee bar nabiyyiin akkaan jeen gaaf tokko sheeka kiyya tokkoon nabiyyiin gosummaa bar miila jala kaayee inna inna ceybata aljaahiliyyaa wada'atuhaa tahta qadamiyyaa je'ee yaa sheekaa je'eetiin sheeni sheen sheeka na qaraasise himeef. Hoggusan naan jee ee naan jee nabiyyiin gosaa fi lammii gaafa jaahilummaa ittiin dhaadatan san miila jala kaayee ee dhugaa keeyya keetii abbaa naan jee garuu sheekkootiin miilaa ol hin fuunee naan jee afaanin jette malee. Nuti ganaa markazaas amma alif jennee eegalu jirra. Waa cufa ganaa miilaa ol hin fuune tarkaanfii takka ol hin fuune waa cufa mee haara'umoo kana rabbi lama dabree sadii godhee afur godhee lakkaa'u rabbi nu haa godhu. Wanni keenya cima jijjiirtu ma jirtu miti ni kijibee saattoo moo saattoo miti guyyuu haaromanii eegallu. Tanaafuu lama sadii jennee warra of rabbi nu haa godhu. Dhiifama naa godha kaasee irra tureetiin jira galatooma. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.